namoota isaan ariitan sana mindaan isaanii eessa galaa maal ta'a jennee yoo gaafanne midhaan keenya wal fakkaata hundiyyuu 2000 fi waan taate sana eessa galaa kam ta'a jennee yoo gaafanne hin beeknuu nuun jedhu. Eejensiin kun erga dhufee waggaa 6 inkaan zinaab libsii isaan garuu gaafannaanii waadaa kana baankii wajjin hin qabnu isiniin dhiyeessinu nuun jedhan garuu waadaan isaanii na harka jira. Isaan nu dhiyeessuu keessaniif komii keenya dhaga'uu keessaniif akka jaaleewwan koo wajjiniin kabaja guddaa baay'ee sin galateef. Qaama komatamutu jira waan ta'eef akka mana hojii keenyattis hojiiwwan komii fi gaaffii hawaasaa wal qabatan jala buunee hordofnee kan hojjennu waan ta'eef komataaf komatamaa walitti dhufu kana dhimmoota gurguddoo lamaatiif jennee ajandaa godhannee irratti hojjennaa jechuudha. Tokko wal hubannaa gaarii mootummaa fi uummata gidduu akka jiraatuuf kaayyoo kana giddu galeeffatedha. Lammaffaan komii fi gaaffii hawaasni kaasu immoo duuka bu'uudhaan qaama komatamuu fi qaama komatu walitti fiduudhaan wal hubannaa gaariin akka jiraatu gochuudhaaf jechuudha. Dhimmoonni kun dhimma baay'ee murteessaadha waan ta'eef irrattis hojjetaatidha kan jirru. Namoota isaan ariitan sana mindaan isaanii eessa galaa maal ta'a jennee yoo gaafanne midhaan keenya wal fakkaata hundiyyuu 2000 fi waan taate sana eessa galaa kam ta'a jennee yoo gaafanne hin beeknuu nuun jedhu. Uftanii qaalii nuu galtan sana hawaasa kana fuulduratti mul'achuun keessan baay'ee natti tole. Galatoomaa ulfaadhaan sin jechuu barbaada. Rakkoon keenya rakkoon inni guddaa waa'ee mindaan. Mindaan keenya 2,700 wayiiti. Ka'umsadha kun. Gibirrii fi xoorataan irraa citee meeqa akka nu qaqqabu hin beeknu nuti. Mindaan kun hagam iftoomina qaba hojjetaaf hojjechiisaa kana gidduutti. Mindaan ka'umsi hojjetaa tokko normaalii payroll systemiin kan ka'u for example birrii 4,500 yoo ta'e taaskiin amma kana penshiniin amma kana gibirri amma kana faayinaalii net salariin kan harka keerra ga'ummaa amma kanaa ta'e ta'a. Iftoominni maaliif bade? Eejensiin kun erga dhufee waggaa 6 inkaan zinaab libsii isaan garuu gaafannaanii waadaa kana baankii wajjin hin qabnu isiniin dhiyeessinu nuun jedhan garuu waadaan isaanii na harka jira. Kinoo baankiin nu ergee isin gaheeramoo isin hin geenye jedhee baankiin nu gaafatee deebiitti kennine irra kana. Zinaab libsii yeroo lama argachuu hin qabnu yeroo tokkoyyuu nuun kennine amma onatti. Garuu baankii wajjiniin waliigaltee isaanirra jira. Baankiin immoo guca kana guutee deebisaatiin nu ergaa isinii kennan immoo hin kennine jedhanii nu gaafatanii guca kana guunnee deebisnee amma onaan jiru. Zinaab libsiinis ta'e kaabbortaanis. Komii keenya dhaga'uu keessaniif akka jaaleewwan koo wajjiniin kabaja guddaa baay'ee sin galateef. Sooramni kun hawaasummaa nuu qaqqabamoo hin qaqqaboo jennu hawaasummaa wanti beekan jira nan fakkaatu an akka kootti jechaadha. Isa kana heega nurraa cite har'a yoonani amma soorama bahee goodaa qilleensarra taa'amee jechaadha. Hawaasummaan naan beekne hin beeku taanaan. Isa kana illee yoo gaafannu wanti deebii nuu kenname hin jiru. Baankis darbine gaafanneerra baankiinis inda'ume iskeelli mindaa keenyaayyuu nutti himaniif isa godhanii baankiin waliigaltee isaaniitti ta'e.